namitti kana hundi keessa hin beektu namni hin beekne namitti kana hin jirata hin jiru beektu jedheetuma yaada shama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa jira galata rabbiitiin illee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nagayyi isin faana jiraatu jecha egaa namicha kana namni wallaaltanii hin jirtan isuma jennaa miira isuma jenna maaliif ishee yoo jenne of arrabsuu nutti ta'a waan ta'eef ishee yookaas immoo inni garuu waan hundaa ofitti baasaa harree ofiin jedha maalii ofiin jedha ani mucaa kana namni akka inni badu godhe ijoollee uma keenya isin yeroo inni waan baalagee uffata ofirraa baasee paantii irraa bachaa faltii horii nyaachaa waan gurbaan kun hin goone hin jiru yeroo hunda iistanii jechuudha akkuma qee gaddammo surree ofirraa baasee yeroo iistanii jechuudha kaleessa maal godhe magaala keessa deemee qabsiistuu harmaa hidhatee paantii shamarranii arraabaa deemaa jechuudha akkuma agartanii jirtanii viidiyoo isaa ijoollee warri soddaa maal jedhanii hin beektu waan isaan jedhanii nu arrabsan maqaa keenya waan isaan waamanii nu arrabsan ni beektanii warri akkasii Oromoon akkanatti akkas ta'uu jirti kana isheettiyyuu gaddeebiteetti nuun jedhanii nu arrabsuu jiranii jechuudha suuraa mucaa kanarratti an dhugaa dubbachuu fi salphoon beekta walumatti si salphisti arrabni namni gaafa si arrabsee sin jaju waanuma isaa baqa waanuma hundaatiin si arrabsaa jechuudha maaliif diina keeti waan ta'eef ani waanti na ife tokko miidiyaa gurguddaa kan jedhamtu amma ka Oromoon kun qabdu kun amma ijoolleen amma fakkeenya foolama gurguddaa qabdan kun mucaa axxaalee moo axxaalessaa moo axxaalessa jedhan sun fa'a inni fa'a maxxansee maal jedha maqaan nyaatte jedheetuma hiise qoyan isin dhiirri Itoophiyaa keessa jirtan kun warri gurbaa kana beektanii maa qabdaniin tumne qoy gorsa dhaga'u hundaafu gorsa hin dhaga'u qabdaniituma luka tokko irraa muraati gargaarsa goonaafi yookaan harka tokko irraa kutaa yookaan luka tokko irraa kutaa gargaarsa goonaafi jechuudha gargaarsa jiraachan maaliif beektu maqaan nu badaa jira dhugaa rabbi sitti waanummaa gurbaan kun hin goone hin jiru dhugaa rabbi waanummaa inni hin goone hin jiru bakka abbo rabbi dhabama si haa godhu dhugaa rabbi maal kun baalageen isaa dhalate jechuun yeroo tokko dhiira akka wal fuudhu dubartiin akka wal fuudhu jettanii finfinnee keessatti waan akkasii uumame jedhani shi jennee badee jettanii amma deebisanii awa jaatamii ufa jedhan gurbaan kun gurbaa haa ta'u nadheen haa ta'u illee beekamu waalumaa galatti dujjee kan jedhamu sana beektanii dhiiraaf dubartii kan qabu sana isas na fakkaata okay inni uumaa rabbiiti yoo qabaatis jechuun gara dhiiraattis hin fudhattu gara dubartiittis hin fudhattu bakka garuu namni gurbaa kana gootomsee maallaqa akka inni argatu yookaas immoo akka inni fooloon isaa guddatu namni godhe isinuma ijoollee Oromooti jechuudha osoo isin fooloo gochuu baattan yeroo inni badii hojjetu otoo isin laayikii gochuu baattan yeroo inni badii hojjetu ahaa badiin kun hin taane jedheetu badii sanarraa isaa jechuudha amma namoonni viidiyoo anama fakkeenya viidiyoo tokko yoo hojjedhe viidiyoon sun fudhatama yoo qabaate yoo namni laayikii godhee koomentii barreesse viidiyoo sana itti deebi'ee hojjedha waan gaarii ta'eef nama biratti fudhatama qabaa jechuudha garuu immoo yoo namni viidiyoo sana tuffate hin hojjedhu itti deebi'ee kabiraa hojjedha malee maaliif viidiyoon sun fudhatama qabu jechuudha nama biratti nama hin fayyannee jechuudha kanaafuu gurbaan kunillee akkasuma viidiyoo yeroo inni ani harreedha yaa Oromoo harree jedhaa na waama yeroo inni jedhe uummanni laayikii itti roobse okay achirraas immoo maqaa wayii baafatee faltii horiifaa fuudhee nyaachuu jalqabee margafaa eeduu eegalee akkuma horiitti fuutanii laayikii kana dirgibitti gootanii baay'istanii akkuma qe'ee kunoo kaleessa salphina keessan paantii hidhatee paantii arraabbachaa magaala keessa deeme arrabni walumatti Oromoo jedhamee arrafamee jechuudha sinii galee miire Oromoo jedhamee jedhanu arrabsite malee isa bichaa hin arrabsine namni badii qabu eenyure isin warra laayikii itti roobsaa oolu jechuudha warra sheerii godhu warra fuudhee viidiyoo isaa irratti maxxansu inumaayyuu viidiyoo saroo maxxansitan bakka maqaa tiiktookii sarraa futuu dhiiftanii tiiktookii masaafan akka namni naqee fooloo ga'u baalagee guddisuun gashitan isin baalagee waan taataniif bar dhugaa rabbi warreen gurbaa kana jala deemtanii viidiyoo isaa fuutanii maxxansitanii akka inni guddatu gootani isinuu baalagee isa faana an dhugaa rabbi isinitti baalagee isa faana isinuu gurbaa saree baqa waan inni intala wayii tokko faana fa'a akka saree akka inni ta'u agartanii viidiyoo isaan agarreesin maal kun egaa qoy namni tokko miidiyaa hojjechuuf yoo kaate ati ofitti amanamummaa yoo qabaatte viidiyoo babbariidha yoo hojjette hima guddatta dhugaa rabbi isinitti maal
dirqama karaa baalagummaa, dirqama karaa sarummaa, dirqama karaa akkanaan malee hin guddattu. Miidiyaan ikkoo ani jechuun bari Itoophiyaan kun TikTok illee reefu baratti, YouTube kanallee reefu baratti, Facebook illee miidiyaa manjamu reefu barandaa bara. Kanaafidha bara kan nuti itti fayyadamasaa wallaallee uffata ofirraa yaasee deemaa jiru. Maa faranjiin akkas hin taane qoy faranjii ishee waggaa meeqa bara meeqa itti fayyadamaa turte maallaqallee akka inni kaffaltii qabu ni beekti. Maa akka keessan kanan ta'e akka gurbaa kanaa maan ta'e dhugaa rabbisin itti maa bara waanummaa bakka saree bineensaaf hin tolle yoo jettan malee guddina argattani warri laayikii gootan akkasii baalagee akkasii maarraa barachuuf laayikii gootu baran maarraa barachuuf fooloo gootu ta'anii yoo baalagummaa ta'e malee waan isinirraa barattan. An dhugaa rabbi baay'ee takka garana yaada uummanni keenya kuni garuu gaafa warri soddaa kun akkanatti si arrabsan Oromoon akkasii jedhanii akkatti si arrabsan baay'ee takka bakka haamilee kiyyan na jabanan dhugaa rabbi isinitti maaliif maqaan kee walumatti ati gochisa keessa qabaachuu baates maqaan walumatti gurbaa baalagee kana yoo dandeessan qabaa gorfadha yoo dandeessan yoo hin dandeenye gorsuu hin dandeenye harka yookaan lukarraa kuta an dhugaa rabbi isinitti bakka maali kun baalageen akkana yoo ta'an malee guddatanii akkanatti bakka waanummaa baalagee yoo hojjetan malee miidiyaan hin guddatu jedhaani bara maa miidiyaan saqilee yoo seene hagaa falaxxeen jiraattu miidiyaa sana malee ta'u diqqama yoo ta'e hagaa falaxxeen jiraattu akkas ta'u manna kun ikkoo alootatti darba viidiyoon kun dhugaa rabbi viidiyoo amma gurbaa kun hojjetu alootatti darbaa deemaa jechuudha ijoolleen kana viidiyoo isaa gadi bubbuufatte miidiyaa irratti maxxansitee jirti bakka umurii isaa guutuu akkuma itti taa'aa jechuudha aloonni boodaan dhufu isa inni hojjete kana ahaa kaffaltii maallaqaa qaba wanti baalagummaan jette waan akkasii hojjetti jechuudha kanaafuu ani dhugaa dubbachuuf baay'ee takka na ajaa'ibe warrumti fooloo sabiskira wanti isaa maali maqaan isaa laayikii isaa gootanii fi isiniyyuu baay'ee takka garana yaattan dhugaa rabbi baay'ee takka garana yaattan isin humtu jechuun ani maal jechuudha waan gaarii yoo hojjenne maa rakkoo qaba qoy amma maal baranna kanarra gudduu qullaa deemuu baranna dhiira gara dubartiitti of jijjiira kun ikkoo jijjiiramte biratti gurbittiin kun dhugaa rabbi jijjiiramte jirti gara dubartiitti dujje dhugaa rabbi dujjee ni beektani nama qaama lama qabu kun ishee dhaba rabbiin dhabamaa godhu dhugaa rabbi ani bakka jechuun waan tokko yoo hojjechuuf kaate bakka ofitti murteessite yoo hojjetteen guddatta bakka maani waan baalagee yoo hojjettan bakka waan akkasii qabsiistuu harmaa hidhachuu paantii magaala keessa deemanii arraabu maal agarsiisaa amma kun maal agarsiisame qoy barumsa wayii agarsiisaa jira maal irraa baranne mee dhugaa rabbii amma gurbittii kanarra abbu rabbiin dhabama siyaa godhu dhugaa rabbii waan hin jiruun qabu ijoolleen biyya keessa jirtan isintu balleesse gurbaan badii hin qabu otoo isin fuutanii qaxaqaxanii waan akkasitti hin deebiin jettanii inni iyyuu ittiin deebi'u garuummoo isintu gadi gadhiise jira waan ta'eef waan baalagee akka barbaadetti hojjetaa jechuudha kan badii qabu ijoollee dhiiraa biyya keessaati.